warri Oromoo fi Oromiyaa jiraataa turan kaaseta tokko gurguratanii beekan. YouTube na bana yaaniin beekan. Share na godhaa jedhanii beekan bara. Isiin amma walaloo kabiraa irraa karatti yeedaloo kabiraa irraa karatti beera hudduu qabdu maal jetti kallaan rabbii rasuulii jedhaa share na godhaa. Yoo ati saba keetii dhugaan dhaabbatte yoo ati saba keetii dhugaan dhaabbatte saba keetii quuqamte saba keetii sagalee taate qabrii keessatti namni si hordofu. You know? Isin artistoota gurguddaa miti ani yeroo waa'ee saba kiyyaa dubbadhu takkaa share na godhaa jedheen beeku. Amma yoo as jala jirtan tiktook qabdanii beeku. Mee amma erga waa'ee isaa dubbadhu haga leenca hunda kennan kana birrii kennan bara. $700 no leenci lama. Share na godhaa giftii naa kennaan jenne jechuudha. የህዝብ ልጅ ስትሆን ilma sabaa gaafa taatu artistii sabaa gaafa taatu ustaada sabaa gaafa taatu waan gootu hunda keessatti kadhaata akkasiin barbaachisu. Saba keetiif gaaf dubbattu rabbii keetiif saba kee abdannan ምንም ነገር wanni ati dhabdu tokko jiru. Birrii barbaaduun argatta, mana barbaaduun argatta, konkolaataa barbaaduun argatta. Sabaaf jiraachuun dursa garuu. Meena taazaba. Artistii sirba baatee rabbi jara share na godhaa hin jenne hin jiru. Iyyaan daandish addaame hoodanya warra garaa eessan sabni akkuma sabarra duudaan garagalte sabni sirba kee jibbe ba. Onnee sabaa keessatti deebi'a. Rakkoon Oromiyaa kutaa garagaraa keessatti amma dheengadda torban darbe keessa ijoollee xixiqqoolee mushurraa reefuranii baranoo jireenya ofii jijjiiruuf highway karaa qalloo Itoophiyaa kana keessatti Harargeerraa Jimaa of Finfinnee orgeessan shoot godhaa turan jechuudha. Qilleensa irratti kabilee lama qabne qilleensa irratti kalacha addaan facaasaa turan jechuudha. Artistiin tokko akka waan Harargeen artistiin qabne akka waan Harargeen Oromoon ta'ini akka waan Harargeen saba kanaaf hin qabsaa'ini Oromoon bar qabsaa'eet Itoophiyaa bilisoomsee ofii gabrummaa keessatti kufee bara. Warri amma maqaa Oromootiin baalaa gidee ta'e gammachiisu of kuni lafee fi dhiiga ilmaan ofii gabbaree asiisin fidee bara. Iyyaan daandish artistiin sheeyin baalaa sulxaaniin warri aangoorra jirtuu fi warri humna qabdu karra gammachiis biyya keessa ooftu. Bakka ati irra jirtu kana kasi fide ummata ati irra manarraa buqqiftu kana jechuudha. Bahaadhii wal dhageeffatee karaa cufee qeerroo kumaatama itti gabbaree dhiiga dhiigni qeerroo galaana ta'ee wayyaanee waggaa 27 isin ergataa turtan achi keessaa buqqisee baasee isin osseentanii kun abbaa manaa itti ta'ee kun abbaa konkolaataa itti ta'ee kun garaa itti baasee amma ummata kanarraa gurra cufattana jechuudha. Balaan jira rabbi isinitti abuusu. Tokkoon nama humna qabu, ka aangoo qabu, ka rakkoo ummata kanaa argeetiin hin callis. Rabbiin musiibaan jirre mana keetitti abuusu abu. Atiin humna qabdu, atiin sagalee qabdu osoo argitu ummata kanatti callifte. Musiibaan jira rabbiin mana keetitti agarchu. Ummata akkasiin hin jiru. Iyyaan daandi walaa ka silxaana qabu, walaa ka dhageettii qabu. Roorroo Oromoo fi Oromiyaa irratti deemaa jirtu kana osoo irraa dhaabuu dandeettu. Atiin sodaatteetiin hin callifte. Atiin osoo irraa dhogguu dandeettu callifte. Atiin boochisaa jirtu. Musiibaa rabbi sitti haaseenu mana kee musiibaa rabbi haaseenu. Laraa teetti gabba hidhuban waggaa 100 jiraattu. Maali? አያሳዝናችሁ እንደ ህዝብ ያሳዝናችሁ ማል ኡመተ ምስኪነ ከና ማል ጉር የተኔ እኮ አራሃራልጌ ቦሩ አርሲ ቦያ ኢፍታጅማ ቦያ ኢፍታራቻን ወላቀ ቦያ ጋንዱ መገንደረ ዞርተኒ ኡመተ ከና yoboች ይፍተማል አርገተኒ ደበርኮ ኡመንዲ ምስኪን ይኩን ዋተክ ስንራ በርባዱ gargaarsa isin hin gaafanne bar damooza isin hin gaafanne bar nagaya qofa isin barbaade bakka salaam situt Oromoon nagaya qofa barbaada. Aangoo keessa irraa dantaa miti. Nama ganda kiyyaa aangoo naa korsa isin jenne nama ambee koo aangoo naa korsa isin jenne nagayaan qofa bahee galuu barbaada.
barbaada Oromoon akka walii galaatitti Oromoon guutuun nagaya qofa barbaada. Salaam bakka salaam situut. Aangoo barbaadanii deema achi gaaratti walii baya. Achi gaaratti uummata keessa baya muka walitti oofaa rakkoo miti. Barbaachisaa taate onnee qabanan akka ijoollee Suudii kanatti laayivii kotta muka walitti naqan nu ilaallatu. Hawaasa keessa achi baya. Kuna ijoollee Suudii gaara kamis keessatti bar laayivii dhuftee akka dhiira muka walitti oofaa jirti bar. Doesn't matter. Abbaan barbaade Ashaanguliitii boo'ichaa jala kana ol kaayaa. Abbaan barbaade ganda kiyyatti muyni darbame jedhee ganda biraa qabaa no problem. Hudduun tajaajiraati jechuudha. Hudduun tajaajiraati. Rakkoon qabu. Isa dhugaa rabbi. Inna aangoo barbaada. Aangoo rabuun barbaadu uummata kennaa nagaya kenni. Oromoon nagaya barbaada. Kasiin jechaa jiru kana. Mina qabbaanenya. Haga yoomitti uummanni miskiinni kun dararama. Haga yoomitti sheekotii fi artistiin Oromoo uummata kanatti cal'ifti. Dhaggeeffadhaa. Sheekiin Oromoo kaamma Oromoo sagaleen taane. Artistiin Oromoo kaamma uummata kana sagaleen taane warra uummata kanatti roorisuun garaagarummaatti qabdu tokko jiru. Diina. Ani isinitti kaafne osoo wallahi Oromoo kutaa kudha tokko isinin kaafne sheekiin Oromootiif qeeziin Oromootiif artistiin Oromoo uummata kana sagalee hin taatu taanan yoo akka uummanni onnee ofii keessaa tufeetti darbu singoone anuu qubaan daladhe. Miidiyaa kanatti akkamitti akkitti namatti kaasanii fi akkamitti hojii dhala nama qoranii baxaam jiraan. Sikilame akka sirba kee namni takka dhageeffanneef akka daawwaa kee namni takka sirraan fuudhati godha. Tokkoon kee uf eeggan